Assalaamu alaikum kabajamtootaa fi jirra jirtu, akkam jirtan? Fayyaan keessan, jiruuf jireenyi, afiyaan, ibaadaan maal fakkaatti isiniin jedha. Baga naa jiraattanii, sa'a kana eegdanii baga fayyaa naa taatan isiniin jedha. Dhufeetiin jira har'as jechuudha. Waa'ee uummata kanaati jechuudha. Garitti usnuu dhabneetiin jirra, garitti jiraannuu dhabnee jirra. Uummata Rabbi isaan haa qajeelchuu isiniin jedha, inshaallah. Mata dureen kiyya kanaaf, inshaallah, ka jallate hunda, ka keessa nama argu, Rabbii keessa nama hundaatu argee, Rabbi haa qajeelchuu, Rabbi nagaa haa buusuu isiniin jedha. Kanaafan silaa dubbii isaanii kana keessaayis bahuun hin barbaada, garuu immoo akka bayan akka isaaniitii fi haala isaaniittu nama goonu jechuudha. Waan Abubakar kalee haasayaa oolee isin guutuun daawwattoota kiyyaa argitanii jirtanii. Namni tokko safuudha waa qaanfataa. Ani hedduun haala hambifadhee fi gurbaa kana hedduun kabajee, kabajaa san jechuu abbatu firraa lafa kaayaa jira jechuudha. Yeroo hedduu irra deebi'ee akkuma isatti goraan jiru, Rabbi si haa qajeelchu siin jira, obboleessa kiyyaan. Ani ati waan feete naan jetteefillee, ani walaa kilaaseerii maalii jinni ati baantullee ani siin beeku. Habiibii kiyya, barumsallee yoo taate sii ol baradhe malee sii gadii mitii. Kan baradhe osoo barachuu baadhee sila akkuma ati har'a dalagdu tanaan dalagaa siin jechuu barbaadeeti. Mush daruurii kanaan illee of jajuun jechuudha. Waa'ee barumsaatiin illee yookiin lakkoofsasuu yookiin ani nama waan barreeffanne ta'uu dhabuu kiyya miidiyaa irratti haasa'uun sin barbaachisu. Yoo barreeffama taate sii ol barreessa malee sii gadi hin barreessu, habiibi. Tamaam. Kanaaf inshaallah wanni akkanaatiin wal xiqqeessuu yookiin wal arrabsuun bu'aa takka hin qabu. Hangizee hedduu irra deebi'ee si himeetiin jira. Sa'aadaati takkanaati, ati takkanaati, ati takkanaati jechaan ooliniiti. Hiikkaan sunuu natti xiqqaataa ka jettu, hiikkama xiqqaa sanuu eega nama taatee namummaa qabaatte maa dhuftee akka namaatitti na hiitee mallaqa kiyyaa fi maharii kiyya naan fidin? Tamaam. Sanillee Rabbirraa si gaafata, ka mahariillee madahalni ana. Tamaam. Yoo sii ta'e kabajaan ani maqaa kee narraa buusi, maqaa kiyya na dhahin, maqaa kee sin dhahu, kabajaa irra waliin wayyaa sitti himee jira yeroo hedduu. Wal xiqqeessuun mush daruurii bu'aa takka hin qabu jechuudha. Kanatti aansee Abdii Hawwituu kabajaa diddee miiree si kabajee diddee miiree. Yaa obboleessa kiyya, piraankii dheengadda Sa'id si godhe irratti xiqqaa guddaan onnee tee si madaalee si arge. Tamaam. Nama eegataa ta'e eega namummaa qabaatte akka harraagessaa akkasii bararristee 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 bakka seentu dhabde maal si godha askarri? Dhuubee si dhugaa. Bismillaahi rahmaan rahiim. Yoo miidiyaa irratti ol ba'uu namuu dhiira, mashaallaa, namuu jeyna, gootummaan akka keessan hin jiru. Miidiyaa irraa wayita afaan bantan jechuudha. Garuu ammoo wayita akkasii batattistee batattistee bakka seentu dhabdee hammaama seenuuf akkasii fiidu san, xaaqatti fiidu san, mee maal lubbuu ta'e dhabde askara dheessu jechuudha. Xaaqaa duura sadaffaa irraa caccabuuf deemta. Bismillaahi rahmaan rahiim. Gadi bu'i miidiyaa irraa ammas salphata qaanyoyte. Wallahi xiqqaa guddaan si argeetiin jira onneeti waan ati taate. Wayita miidiyaa irraa onnee qabdan isin guutuun maashaallah tabaarakallah, namni akka keessanii hin jiru. Wayita akkasitti ol baatanii lallabdan, wayita akkasi ol baatanii iyyitan jechuudha, nama onneen irra dabarte fakkaattan. Ammallee kaa isin nama dhabneeti miti nu, habiibi, nama ni beeytaami. Sa'id miliyoona nu wajji jira firra bil'aan, garuu kaa warra akka keessanii afooshaa shiraa, afooshaa kijibaa walgahee akkasitti achirraa shira haa oofu haa dhabnu malee, warra miidiyaa irratti ol bahee lallabu akka wadala harree haa dhabnu malee, alhamdulillahi rabbil aalamiin, xiqqaa guddaan firri keenya nu wajjin kufee ka'aa jira. Quuxoo fira saniitittu isinirraa iyyuu gannu qabu jira. Tamaam. Warroonni jala deemtonni har'allee borullee bilaashuma qilleensa irratti haftanii gattaa'a, namaaf nama walitti hin dirin. Sihii akka qilleensaatti batattu sana, wallaahi laziim, maash xaaqaa sanirraan askara dheefa bu'u an harka kiyya kanaan qabee akka allaattiitti akkana si bararsiisa xaaqaa gubbaan. Abdii na beektallee, wal beeknallee, wal kabanyallee, jaala hidhee si kabajee, si kabajee, si kabajee, kabajaa diddeemiire quxurii keenee argattee narraa gabbuu talaa. Ulfinna hin feetan, duraanuu salphina feetanii. Ulfinnarra salphinna irra filattan, maaliif akkasi? Jara na gattaa'aa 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 gattaa'aa. Burraa inni kijibaa ka burraa jedhan kun saree isin hanqiseetii lafatti isin hambisa. Of kabajaa, gattaa'aa. Irra isin wayya na fakkaatte. Kanaaf an har'a haasaa guddaallee hin qabu, daawwattoota kiyya. Hangumaan aaree wallaahi haasaan uumaan nu harkaa badeetiin jira. Gizeen haasaa jiraa dhageeffadhee biraankii naan dalaganii, maalii naan dalaganii, leesh aniin tun intala Arsiiti, kalas narraa gabbu'aan, obboleeyyan kiyya. Narraa gabbu'aan, na dhiisaa, hin barbaadu isinii wajjin harakaata deemu. Hin barbaadu isinii wajjin mashaakila godhu. An na dhiisaa. An har'a booda Abubakar sa'aadaan taakkanaati. Walaa shabalee ooroo tuubuu fuudhee shabalee ooroo tuubuu yoo dhimma biraa kan irraa qabaattu taate dhimma biraa kan isaan tasarrafu feetu qabaattu taate maqaa isaa dhahii dubbadhu. An maqaa kiyya nan dhahina. Walaa ati walaa Sa'id walaa warroota si jala deddeemu walaa Abdii Hawwiituub Abdii wallaahi manatti sii dhufa ammaa. Xaaqaa caccabsitee baate ani ganaa mataan isin babbashaysa. Seerri wayiitillee kan isin waan na godhu hin jiru. An maqaa kiyya lafa kaayaa warqii shoorraa gad bu'a. Narraa gad bu'a dalagaa biraatiin dalagadha. Bayaana keessaan namuu dalagaa ni qaba. Kabajaa qabna dalagaa ta'e irratti ulfinna qabna yaafi. Uummata qaanii hin beekne uummata baalagee nurraa gad bu'aa. Amma booda ani isinillee arrabsuun fedhu isin wajjin illee haasa'uun fedhu isin wajjin illee dubbiin qabu. Bayaa narraa achi baya. Naan alatti gara feetan wal oofaa dantaa teessanii waan na naqeen jiran. Tamaam wannan kanaa ol isinii himuun jiruuti. Osoo of kabajjanii natti tola garuu akka gaariitti wallaahi yeroo hedduu osoo of kabajjanii osoo of kabajjanii namallee hadheessitanii rakkoo keessa galchitanii dalagaa irraa nama balleessuuf hin deemina. Waan dalagaa hin qabne dalagaa nama dhorga. Dalagaa nama hin godhatina. Habiibii Tamaam. Akka keessan baara daakee hin dhufne anna beektaami. Akka ilmoo namaatitti biyyarraa xalabamee dalagaa tiyyaan dhufe biyya tana. Kilaaseerii qabattee waa naa babarreessaan mataa nama nyaatti jedha. Bismillaahi rahmaan rahiim khayri wa khayraati. Akkam sirraa fokkatu giseen akkana haasoftu si dhageettee Oromoo magaalaa sanatti keessa si beektu illee waan hin beektu. Sina seetaa risaalaa naa barreessaaf kan nama jala harka qabatu. Khayri wa khayraati bismillaahi rahmaan rahiim. Narraa gabbuya. Narraa gabbuya wal xiqqeessuun waan qabu yoo sirraa qara'e kitaabni keenya keessaan nama. Tamaam. Sharikaa ta'etillee warra na jala ooftullee warra maqaa kiyya na arrabsiistullee takka takkaan mana dhaqeetii jaartii jalaa gagguuraan uummata shokotee kana. Hanga duraan isin kabaje diddanii mire milikkata isinii godhee ila bara sa'aada akkas isaan godhe akka idimee namni isinii mammaaku isin godha wallaahi laziima. Narraa gabbu'aan maqaa kiyya nan kaasinaa nan kaasinaa bas hin barbaadu. Mush daruuri maqaa kiyya namni na kaasu. Maali namni akkanaa auzu billahi min shayxaan rajiim namni of kabajuun das nama ja'a. Bu'aa narraa gati. Shabalee yeroo tuubuu abbaan dhiira taatee surree hidhatte itti dhaqee ofirraa si dhorguu baatee bishaan qoriitti of ajjeesu. Keessattuu abdii hawwiitu sifaa namni quxuritti hin laakkaa'u ganaa. Atiin akkasi batattisee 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 bakka seenu dhabee ebadii hammaa mana cufe ebadii hawaan akkanaa fedhu ebadii keessaa maa keessaan bahin gaafa dubbii shiraa. Wayita kijibaaf akkasi ol utaaltu san maaliif kanan na dhufaa jettee maa hin yaadin. Qaanyaa salphattee jirta wallaahi dhaziin fadiyaa taatee jirta. Astaghfirullah al-aziim. Wayita kaan akka dhiiraatitti naasoo jettanii qoma dhayattanii akkana jettanii. Dubbii tiyyaaf ta Abubakar keessaa bayaa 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 warreen jala deddeemtan. An isallee waan dhabeef hin qaba. Bayaa keessaa. An Abubakar kiyya jaartii tee ta'uu dhimma sitti hin qabu. Yoo faamte habiibi. Mush daruuriyan jaartii tee ta'uun. Hangi duraan na shingeessite sunuu hangi na xureessitu sanuu hangaan xuraa'ee agati na xiqqeessaa jirtu arguutti hin jiraan. Nama kabajaa osoo qabu taate osoo anuu intala xiqqoo ta'ee osoo anuu intala kabajaa hin qabne ta'eeti na kabajaa turte osoo ati nama ulfinna qabu nama sadarkaa qabu taate akka keetii gaggabba'ee mistira jaartii fi alatti gabbayee hambaa wajjin odeessu awwal marraa si agarre nu. Si taazzabe namni nu anaan malettoo silaa nama of taazzabu taate ati of taazzabda silaa. Silaatuu nama kabajaa qabu taate of kabajja silaa of kabachiista namallee. Kanaaf osoo of kabajjee bareedaadha na fakkaata. Waan akkasiiti yaa obboleeyyan kiyya. Daawwattoota kiyya wallaahi har'a waan haasawu hin beekuuti. Nin aaree aaree guddaan na dhagayamee dubbii isaanii kana keessaa hin baya jedheetiin waan takka iyyuu dalaguu dhiisee hatta biraan kiyyuu dalaguu dhiisee cal jedhee viidiyoo iyyuu waraabuu dhiisee ofirraa taa'e jechuudha. Kanaaf immoo yoo namni keessaa baya jiru keessaa bahuu namatti hin dhiisanii kun akkanattiin maqaa namaa qilleensarra oolchan jechuudha. Wanni akka qamisii godhattee yoo deemte irra si wayya wallaahi abdii eeybii wallaahi eeybii ani akka kiyyatti eeybii sirraa qaanfadhee aniin silaa ati isin aduwwii na godhattanii diina kenna naan jettanii na arrabsu jirtanu si jala qaanfadhe wallaahi ilmoon dhiiraa akkas hin taatu wallaahi yoo rasaasa itti dhayan bar ilmoo dhiiraati warri gaaf durii akkasitti hiriira rasaasa ibidda deemu san dura dhaabbatu sun dhiira akka keetiiti ijoollee akka teetiiti bar. Qeerroodha bar. Qeerroon Oromoon goota maalumatti baate ati badee bismillaahi rahmaan rahiim. Wayiin nu keessa dhufteen see Allahu alami wallaahi. Nagayaa miti garuu ati osoo Oromoo qulqulluu silaa taate nadhoonu mataa nama jala gadi hin qabattu. Nadhoonu akkasi waa dheefa bakka seentu lubbuu fi bakka seentu of hin dhooggitu. Ati ilmoo dhiiraa. Is si jalaan saalfadhe wallaahi dhabiin. Bismillaahi rahmaan rahiim khayrii wa khayraat. Qaanfadhu wallaahi dhabiin. Eebbii ta'e guddoo. Giseen daawwattoota dura baatee akkasitti akkana maali jenne jettee namarraa haasoftu san maal si fakkaata obboleessa kiyya nama addunyaa kanarra hin jirreef hin goone gisee san duuba eessa dhayxe onneen gaafa sanii wayita miidiyaa irraa akkasi onnee guuttee haasoftu san eessa dhayxe ayyaa boo namni waan godhuu barbaadan isin biraan jira laalan saadaan wallaahi billaahi isin biraan jira magaalaa takka keessa jirra bakka takka hojii jirra bakka jirru wal beeyna likkii wal beeyna ammoo kabajaa ofitti yoo qabdan das na gootan laa. An nama hardha booda narraa haasayaati itti deebi'aati sa'aadaan wajjin miidiyaa irraa haasoo itti ji'aan eega. Dhiigi isin keessaa gannaqeetuma daawwattoota dura baatan. Ana rabni namaa waan an godhu haqa tiyyan na baasa kara fedhettu. Wallaahi. Milikkata isin godha fuula keessa malee illee isin hin dhahu. Milkata. Asiidii isin naqee isin guba yoo isin barbaaddan. Yoo kabajaa diddanii narraa gabbuu diddan maqaa kiyya nan dhahinaa nan dhahinaan. Narraa gabbu'aan. Maal uummanni akkanaa uummanni yeeyyii wallaahi ladii narraa gabbu'aa narraa gabbu'aa. Isin himeetiin jiran isin himee jira isin himee jira nama akka keessanii dhalaa ta'e maqaan dhalaa na godhi maleeti wallaahi dhiira akka keessanii kana shan tayaan shan. Abbaan of jajee gaala fodhee jedhaniiti. Akkaan ofirraa isin dhoorgullee ni beektanii. Seerri hin jiru ganaa seerri ani isiniif fidu hin jirtu. Hidhaan hin jirtu hidhaan isiniif kabajaadha awwalaa asirra hojjan jedhee hambaa isinii hambifadhe. Amma diddanii miiree ofii kiyyaaf isinii dhufa. Akkaan na agartan kana ni gartaa minadhoodhaa mi'an dhalaadhaa wallaahi billaahi dhufeetiin ofirraa isin dhoorgu. Na arguuf teetta. Maqaa kiyya dhayaa ganaa na laalaa duuba. Waan isin narraa feetan isin laala. Achi booda. Hayyee. Kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya warroonni yeroo hedduu dubbii isaanii keessaa bahii dubbii isaanii keessaa bahii uummata kana naan jettan wallaahi lubbuun keessaa bahuu hin yaale keessaa bahuu dadhabee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.